Sena share kora dikko. Share kora, wan berarti ni share mau kora. Share kora. Rio tak. Waalaikum warahmatullahi wabarakatuh. Share kora. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Unti share kora. Ini mau mana yo mile tanah. Hayya isha marka fune kabajamtoota fi jalatamtoota ilmaan Oromoo kana duniyaa tanarra argamtan assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirra jirtu akkam fayyaa keessanii baga jiraatan hundi keessanuu naguma fayyaa. Me share kora zamil kabale welcome targeti ani hadu fosanyi ki ya share kora me takala ma dubbachu fedeti wani dubbatane singirtu salama invite le nu dhufe jira namni yaada qabdani le sinirra fuudha share godha sunun keessanu share godha
kanaaf takkaala moonni dubbachuu feenee qabxiin waa'ee ma amma deemaa jiru haala yeroo ammaa deemaa jiru kana irratti nafxanyichi nafxanyaa waliin wal tahee har'a akka filannoon hin taasifne seera cabsee dhiifama namaan irra dawwale sagaleen dhagama sagaleen dhagamame sagaleen dhagama mee barreessa tokko barreessa sagaleen dhagame sagaleen dhagamu kami sagaleen dhagama lakkoofsa tokko barreessa yoo sagaleen dhagame ijoollee mee sagaleen dhagamu kami dhagama sagaleen Muzammil mela kosto ko ke sagaleen dhagama kanaaf kana waan ta'eef biyyi gartee waan dalaga argaa jirtanii ammoo kanaan achitti ammoo waan garaa nama nyaatu waan dhugaa nama gaddisiisu deeggartoonni bilxiginna yookaan kuulloon masalaa maqaan isaaniiti sirritti dhagamu sagaleen jedhaa jirta wallahi sagaleen kun abira sirrima jirana fakkaate kanaaf gammadaa jiran jechuudha biyyiin kana godhe maal jedhanii gammadaa jiran dhugaa rabbi osoo fakkeenya waan deemaa jiru waan ilmaan Oromoo ta'aa argaa waan tahan beekanii maal keessa akka dabarree as geenye maal beekanii garuu waan akkanaa kana jedhuun isaanii dhugaa waan nama ajaa'ibsiisu waan nama gaddisiisudha jechuudha hedduun isaanii gammadaa jiran jechuudha waan nama ajaa'ibu kuni gammachuu qabadhee yaadu gammachuu gaddallee hin jedhu maaliif bilisummaan silaafu harkaan yoo qawween hin dhufin dhiigaan hin dhufin bilisummaan jedhamtu jechuudha kanaaf wanni goonu wanni biraan jirtu of qopheessuu jaala marroo dabalamuu malee falli keenya tokko hin jiru kana wanni nu baasa jechuudha qabsoon silaafuu hayyoonni keenya hooggantoonni keenya waan jedhan achumarraa eeggannaa wanni deemaa jiru silaa argaa jirtanii biyya keessa bilxiginnaan waan jedhaa jirtu hunda argaa jirra ammoo warra seera cabsee wanni jedhee argine inuu dhaadiitti jiraahu kanaaf wanni nurraa eegamu nuti akka mataa keenyatti meeshaa bitachuu qofaadha amma wanni biraan jirtu kana achi aseechi deemuun hin jiru jechuudha maaliif uummanni fakkeenya amma nuti yoo ilaalle Oromoo qofa namni irratti roorrisanii duraanuu amata dhufaa dabraa rabbiin gartee Oromoo maal akka godhe hin beekne kun wanni nama qawwee bitate itti oofanii fakkeen harkaa fuudhanii tumanii hidhanii saamanii Oromoo jechuudha Oromoo godhaa jira garuu uummanni biraa amma Somaalee fudhadha guututti meeshaa qabdi ni beektan jechuudha Somaalee namni fakkeen warri irraa fagoo hidhatanillee inni argitan jechuudha deebiiti Amaara fudhaa erga fakkeen gadda bilisummaan sun dhuftee akka xiqqoo dhuftee akka gangaasoo rooba dhuftetti hundi isaanii warra du'an qaban meeshaa bitatanii qaban Affaariin fudhadha akkas jechuudha uummata Tigireen fudhadha Tigireen sinuu bilisoomteewu mee ilaala Oromoo maaltu akka tallee ni beeka jechuudha kanaaf wanni jiru nuti qeerroon bakka jirru warra biyyaa ta'ee warra biyya alaa jiru ta'ee meeshaa keenya qopheeffachuu qofa wanni nu baasa kana achitoonni biraan jiru ammoo warri kutaan nama qootee nama arrabsulleen gabbee waa dubbachuu wallaalee arrabas nama arrabsanii kana dubbachuu wallaalee kabajimaaf beekaa halkanii guyyaa califna keessattuu ijoolleen Jimmaa ijoollee kutaa Arsii kana baay'ee arrabsan dhugaa rabbi waan maal akka ta'e hin beekne namni immoo beekaa callisa hiriyoota baay'ee qabna ni argina ima callifne jechuudha halkanii guyyaa waman taaneen arraban taanee afaan hin taane nuun jedhaa jiran garuu nuti immoo akka nama wallaalatti irraa callifne jechuudha kun immoo wallaa waan nama baasullee miti ifirraa ofullee wallaallee aboo rabbi sodaadha dhiisa mee waan nama arrabsan kan arraba kana dhiisa kanuma jechuu barbaade arrabni namni kun wama facaafate murata yoo gartee addunyaa san gubbaletti akaralletti garuu ati waan dalagattee murata beekadha kanaaf arraba hamaa akkatti kutatti sheekotolee dhageeffataa jirta waan jedhaa jiranii gara warri keessattuu amantii musliimallee ni beeka aga tokko nama tokko arrabsuu mirga hin qabu deebiitee immoo shari'a rabbilee sin hayyamu
kanaaf warri kutaa nama arrabsanii akkatti nama qoodanii waan tan nama ngeetan goone uf qusadhaa sun jenna dulleen gabbaanee waa balleessuun wallaalle uf qusadhaa isin jenna asumaan isin beesuna amma nuti immoo wanni nurra jiru bakka jiru tokkummaa keenya jabeessuudha yaaki meeshaa bitachuudha dayyuusa namni ati yoo meeshaa qabaatte bari bilisummaa yoo qabaatte namni sorroorrisu abadan namni sorroorrisu yoo meeshaa bitattee qabaatte bakka feetti mataa kee qabattee boontee deemta maaliifi qabeenya feetee qabaatte meeshaa tokko qabaatiin bar dhufeen namni jaartii si gala fudhatee deemaanii qabeenya keessa isaa si gala deemaanii yoo meeshaa qabaatte immoo ifirraa of ta'uu waan fedhoo ta'e kanaaf nuti immoo itti yaaduu qabna maaliif kana beekuu qabna jechuudha maa bitannee boolatti na awwaalanne haga guyyaan guutti itti yaaduu qabna namni keenya kamuu jechuudha magaalaa baadiyyaa ka jiru hundinuu itti yaadnee waan kana bitachuu qabna tokkummaa keenya jabeessuu qabna ilma Oromoo walitti hin duulina waliin jibbi gartee waliin reebina walitti illee naasidina daba irratti hin dalagina irbuu lafee gootota kakalee taasantu nu waraana irbuu gootota jechuudha irbuu jennu warri kaleessa nu wacha ilmaan isaatii fi lafa abbaa isaa kanaaf jecha wareegame sun maaliif wareegame beekuu qabna barnuti kanaaf bakka jirru walitti illee asuduu hin qabnu wal jabeessuu qabna wal cinaa dhaabbachuu qabna tokkummaa keenya jabeessuu qabna namoonni yaada qabdan invite ergadhaame invite ni jiraami namni yaada feetan yoo jiraate invite ergadhaame invite ni jira fakkaate deebi'ee duraan hin jiru kanaaf wanni nurraa eegamu tokkummaa keenya jabeessuu afaan tokko tahuu wal jabeessuudha YouTube kanallee asumaan subscribe godhaa warri naan godhin YouTube asirratti linkii maxxanse kana seenaati YouTube kiyya subscribe nu godhaa nu guddisan jajjabeessaa isin kenna ilmaa Oromoo hundi keessanoo walitti illee waan nu qabnu wal jabeessuu qabna rakkataa keenya garbira dhaabbachuu qabna keessattuu jiini kun ji'a Ramadaanaati ji'a khayrii ji'a ibaadaa yoo dalagate keessatti waan guddaa argattu kanaaf waan xiqqoo qabnu haasatti qabnu obboleessa keenya kan rakkate biraa dhaabannu keessattuu kudha yoo kennatte dhibbaan si deebiti sababni jiini kana jechuudha namoonni beekaa ofitti nama wanni ta'e malee haa carraaqannu haa dalagannu jiini kun ji'a ibaadaatii walarra ballee haa dhiifnu hamtuurraa hafeenu kanaaf jabaatuu qabna afaan tokko ta'uu qabna wal jabeessuu qabna bakka jirrutti asumaan ta'e midhaamsa xumura yaa aboo warra ummata tokko jira ummata fayyaa hin qabne ka waan arge Facebook irratti sheekota gaafa tokko wallahi waan qaanii waan nuti namni hin gaafanne kasalaa beeku dhimma musliima taate waan akkasii gaafatuunu ani hin beeku dhugaa waan hin taane sheekota irra gaafachuu haa dhiifnu asirratti Facebook waan deemaa jiru kanallee hin dubbannu ammoo uummanni sana ajandaa godhatee olii qofa ajandaalee godhachuu hin barbaanne diinii keenya isaa barannu namni diinii yoo ati diinii yoo qabaate musliimonni hin jettuuf hin jettu waan deebii lallaaftu namni silaa beeku nama gaafatan gaafii silaa nama jajjabduu gaafadha baradha dhugaadha gaafii baratu gaafii hin taane garuu gaafii nama saafachiiftu gaafii hin taane Facebook kanarratti sheekota gaafatanii jakkisaa jiran uummanni keenya wanni kanaaf hunillee ni xiqqoo nama saafachiisa kanaaf YouTube kanallee subscribe nu godhaa isiniin jedha ammaaf yaadni kiyya kanuma namni invite yoo mee barbaada invite ergadhaa namni yaada qabdan invite ergadhaa mee namni yaada qabdan isinii deebisa yaada isinirraa fuudhaa invite ergadhaa invite ergadhaa ijoollee namni yaada hin qabne yoo jiraattan anis guddaa haasuu seenee yeroolleen sa'aan deemee jira namni sa'aatana kun hirriibetti jira kun hiraabetti jira Facebook gadhiisee kanaaf jajjabaatuu qabna wal jabeessuu qabna bakka jirutti dhuma Oromoo hundi keenya of qopheessu yoo dhiira taateef qopheessu bakka jirtu yoo gartee abiyyiin har'a nurratti gartee waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh jihad na dhufu sin jira warri har'a abiyyiin waan gaarii nu dalagee abiyyiin gartee waan sirri hojjetee jettanii har'a harka dhawaa jirtanii lafeen gootota isin waraantu isin jenna wani samitti ol gootan takka gaduma deebiti abiyyiin borganama irraa bu'a achiin fagaatu borganama irraa bu'a gaafati gaafni si waa gartan jechuudha har'a dhiiga ilmaa Oromoo nama rakkataa jiru nama gartee tuumamaa jiru kan ajjeefamaa jiru irratti qoosaa jirtan jechuudha baay'ee irratti qoosaa jirtan immoo gaarii miti jechuudha wallahi gaarii miti ilma Oromoo nama halkanii guyyaa hidhamee dararamaa jiru kan samamaa jiru kan irratti si qoosanii ara gammachuu akka ibsachuun kuni waan nama saalfachiisu waan nama gartee gaddisiisullee shabakaan qabdu si deebisee jira qabsoo fufa kanaaf waan akkanaa kana ergadhu misbaa jaat hin erganne hin dhufne baate keeti
وانا كان قوسني على ما رموا ديغل ما رموا رتي غردي اركا دون كوني وان غاري ميتي والله بالله وان مسافتيسو وان كنا كوني ربي يسلف برتيسو والله لا لا مالك ابسو والله زاد سرارا كان جت نجورا ابان كيسان قبسو رندوره معلوم ما قبسو بيتن سو معلوم ما قبسو بيتني سرارا كان دوبتن ما روما بكونتا ركتا جيرا أبينا ما دجورا أمتا ونين أمتا روما جوري غونكو منجرو غونكو ميجورا كناف أمتا كينيا بيكو كناف يجورا وني أبيا ما فارسان كون غندوم ما فارسان غندوم إني وان غند كيسان تاي كوفا كو ورا غراب بيتام يجو ورا ملاك أف بيتام ملاك أف غراب يجو ملاي نيبر أرغما بوريني بدأجورا حكا جلبتي هكارتي أدين عمر وانتي كوك عبد حلالا نياتو سيوا جابر حلالا تكوك عبد الجو غرو مو دبا دلايتي ملكا سنياتونو إراغا فتا موتي سنم كنا فوني كنا كونغاري ميتي تيكا غودان كني رابرم سبراتو قبنا ilma oromoo tokko hiisisuudhaaf akkan taane godhuudhaaf irratti gartee duullee maa godhuun gaarii miti akka fakkeen nama hangaataa faanni kan fakkeen halkanii guyyaa jooruma marrabsu jooruma basilaa soo dalagate nama deemee bakka fedhe jechuun akka fedhetti nyaatee jiraachuu danda'u har'a immoo gad deebisanii isaan waan jedhan argite jechuudha. Garuu kun immoo gaarii miti. Nuti immoo irraa barumsa fudhannee qabsoo kaleessa gartee goototaan gartee har'a as geette tana lubbuu nama meeqaatiin as geesse akka taphatti akka laaftutti as hin geenne jechuudha. Kanaaf nuti sodaadhaalee bakkaan ga'uu qabna. Nu bakkaan ga'ulleen nama biraatiin mikkatti dhufu ka qabsaa'ulleen jaalamarroo dabalamuun nu barbaachisa malee asii achi deemuun bu'aa nu hin qabu. Kanaafuu beekuu qabna, itti yaaduu qabna, jabaatuu qabna, wal cinaa dhaabbatuu qabna. Kanuma yaadni kiyya nagaan naa bula. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.